namni si sakaale tokko eenyu beeyta addunyaa gubba shayxaana durallee nafsiyaateeti simatu ofii of sakaale ofumaa ofitti aduwwite fakkeenya seenaa sanii tokko isin yaa himu Ameerikaadha lafti hayyuu tokko ture Ameerikaa keessa yeroo dheeraadhaaf leenjii kennaa ture gaafa tokko erga leenjii kennee booda waraqaa tokko maxxanse waraqichi maxxane maal jedha nama akka isin seenaan dalee akka isin bu'aa dhaloota itti aanuuf bu'aa tokko hin buufu dachee tanaaf taarika tokko osoo lafan kenne faana wahii kan namni ittiin si argu ittiin si yaadatu tokko lafan kenne akka ati san hojjenne si sakaale tokko du'e nama san osoo awwaallee lafa jalaan fageessine reeffa nama sanii ilaaltanii koottaa jedhe borsa'aatii akkasii irratti galma akkasii koottaa jedhee magaalaa Ameerikaa keessa maxxanse namuun dhaga'e dubbii nama cinqu simaa cinqaa jira ta'a amma eenyu namni sun kun xayyaaraan kun sayyaaraan kun baaburaan homa qabuun namuu fiigaa dhufee galma seenee guute sagantaan ni eegale girdoo saaqaniitii sanduuqa reeffi sun keessa jiru as baasan namuu teessoo guutee taa'aa jira galma keessa innin sagantaa gaggeessu maayikii qabatee namuu tokko tokkoon koottaatiin reeffa kana daawwadhaa jedha namuu fiigaa dhufee